Yaa'ii marii biyyaalessaa irratti hirmaachaa kan jiran hidhattoonni garee abuutu duraanii adeemsi waldiddaa siyaasaa waraanaan hiikuuf taasifamu uummata gatii kaffalchiisaa jiraachuu ibsanii jiru. Wal waraanurra mari'achuun fala waaraa akka fidus dubbatu. በንግግር መፍታት የምንችል ትውልድ እንደሆን nuyi dhaloota mariidhaan rakkoo hiikudha malee siyaasa bara jaatamootaan dhiibamnee bosona kan seennu miti. Biyya daldaltoonni waraanaa itti baay'atan keessa jirra. Namoonni nageenyarraa osoo hin taane waraanarraa bu'aa argatan waan jiraniif isaanirraa of eeggachuu barbaachisa. ከነሱ መጠንቀቅ ነው። ፖለቲከኞች ወይም የፖለቲካ ልዩነቶች በጦርነት ለመፍታት የሚደረግ ሂደት adeemsi garaagarummaa siyaasaa waraanaan hiikuuf taasifamu gatii akkamii akka nu kaffalchiise ni beekna. Yeroo wantoonni aada kana jijjiiran uumamaa jiran kanatti rakkoolee naannoo Tigraayitti mudatan adda baasuun ta'anii mari'achuun fala akka argatan asitti argameera. ምክንያቶችን ለይቶ እልባት እንዲያገኙ ቁጭ ብለው በመነጋገር ችግር ለመፍታት የሚያስችል ኤክስፒሪየንስ ለማግኘት እዚህ ተገኝቻለሁ። Gareen abuutu gaaffii uummataa deebisuuf osoo hin taane fedhii siyaasaa isaa milkeessuuf hojjechaa jiraachuu kan ibsan hidhattoonni duraanii kunneen gaaffii uummata Tigraay ajandaa gochuun maricha irratti hirmaachaa akka jiranis himan. ስምንት ታላላቅ አጀንዳዎች ነው ያሉት። ከስምንቱ ውስጥ ትግራይ ተወላጆች አለን። አጀንዳሌ ጉርጉዶ ሰዴቲቱ ጅራ saddeettan keessatti nuti dhalattoonni Tigraay hirmaachaa jirra. Hundumarrattuu dammaqinaan hirmaachuun yaada keenya kennaa jirra. Sababni isaa mariin biyyaalessaa kun naannolee hundaa ol Tigraayiif murteessaadha. Obboloota keenya ummatoota Itoophiyaa biroo waliin ta'uun Itoophiyaa ni ijaarra miira jedhutu jira. እና በጣም ጠንካራ መንፈስ ነው ያለው። 10 ተባድነን ከ500 ግሩፕ ወደ 10 ወርዶ garee namoota 10 gurmoofnee eegalame wantoota kanaan dura dubbachuuf sodaataman hedduu dubbatamaniiru jechuun ni danda'ama. Hundi keenya bilisummaadhaan yaada keenya kan dhiyeessine waan ijaarsaa ni fayyada jennee yaadne hunda kaasneerra. የሚጠቅም ለምንለው ለሀገር ግንባታው በሀገር ግንባታው ግሩፕ ስለነበር የሚጠቅም የምንለውን ሁሉ አንስተናል. Ajandaaleen qabatanii dhiyaatanis marii biyyaalessaan deebii akka argatan abdatanii jiru. Seenaa badii gareen abuutu raawwate kan yaadachiisan hidhattoonni garichaa duraanii kunneen giddu seentummaan humnoota alaa immoo uummata Tigraay irratti miidhaa cimaa akka hordofsiisu ibsan. በ2013 ጦርነት ወዲህ የኤርትራን ሀገር እንደ ሀገር የሻዕቢያን መንግስት በጦርነት ውስጥ ገብቶ ነገሮችን በማወሳሰብ የነበረው ሚና waraana bara 2013tiin mootummaan Eertiraa waraanicha keessa seenuun haala walxaxaa taasisuu keessatti ga'een baate akka hiriiraa jijjiiruun bifa biroonis irra deebi'uuf tattaaffiin taasifamu naannicha kan barbadeessuu fi dirree waraanaa taasisudha. Adeemsa kanaan uummanni rakkoo hamaa keessa galu waan ta'eef madaa hin fayyine akka nurratti hin dhiisne of eeggachuu qabna. በዚህ ጊዜ እንድናለን ብለን ማናስበውን ወይም ማንችለውን ቁስል እንዳይተውልን መጠንቀቅ መቻል አለብን። ከትግራይ አንፃር አሁን ወጣቱ ፈልጎ አይደለም ወደ ጫካ gama Tigraayin dargaggoonni gara bosonaa kan deemani barbaadanii miti humnaani. Kanarratti dargaggootaaf sagalee ta'uu barbaada. Akka dargaggoo Tigraay tokkootti wanti anaaf galu mari'achuu fi nagaa barbaanna. Waliigaltee Pretooriyaa booda nageenya ture nama waraanarra turetu beeka. Kanaafuu dargaggoota humnaan waraanatti galchuun akka dhaabbatu mootummaanis itti gaafatamummaa isaa akka ba'uun gaafadha. Sochiin gareen abuuta mataa isaa jiru faayidaa dhuunfaa kan giddu galeeffate ta'uu ibsaniiru.